godina baalee baatti kontiraaktaroonni hojii ijaarsa garagaraa irratti bobba'an hawaasa aanaa saweenaa hoongeef saaxilameef midhaan nyaataa daakuu namoota 4,000 deeggarsaan arjoomani. Aanaalee gammoojii godina baalee ba'aa waggoota lamaan darbe walitti aansuun hanqina roobaa mudateen aanaalee godinichaa hoongee mudate keessaa aanaan saweenaa isa tokko. Yeroo ammaatti hanqina roobaa kun kan itti fufee fi lammiilee kan dandamachiisuuf kontiraaktaroonni hojii ijaarsa garagaraa godinicha keessatti hojjetan daakuu nyaataa namoota 4,000 deeggarsaan arjoomani. Deeggarsa dhaabbileen ijaarsaa godhaniif galateeffachuun lammiileen biroos akka tumsaniif manguddoonni aanaa saweenaa gaafatani. Abbaan qabeenyaa kaafeelleen warri hojjetan akkana waa dalagaa qabu ka biyya keenya keessa jirulleen ka amma nutti hin dhufinilleen ergaa teenya tana dhaamsa keenya kana dhaga'ee akka nu laalu. Dhaloota keenan beekanii lammummaa itti dhagaamtee nu qarqaaranii namoonni akka kiyyaa kaardaa ijji namaa bira ga'uu hanqatte baay'eetu jira. Kana dabalatee gartee nama hundaayyuu lammummaa itti dhagaamtee bira haga'anii qaamni irra qarqaare qofa osoo hin ta'in kan biraalleen akkuma isaa ta'e anis gartee lammummaa isatti dhagaamte sun anallee bira jirti jedhee akka itti dhagaamtuun barbaada. Rabbi yaadaa muraada keessan sinaa qabu lafteen Itoophiyaa nagaa nu haa ta'u daandiin baadii nagaa nu haa ta'u haasin abamanu rabbi nu jalaa haa godhu biyyoon ta'een biyya nagaa haa taatu biyya afaan takkaa rabbi nu haa godhu isin galatoonfanee nagaan jiraadha. Obbo Idris Ahmed Abbaa qabeenya dhaabbata ijaarsa ambalaat qindeessaa deeggarsa kanaati. Qarqaarsi kun guddaa ta'uu baatullee wanta danda'an irraa yeroo gootu baay'ees gammachiisa. Namni waan as jiru dhuftaniin argin kan biraallee yoo jiraatan. Waan xiqqoollee yoo taate as yoo dhufte guddoo taate waan ta'eef waan qabdan rakkataa yookiin ammoo nama beela'e qarqaara. Obbo Saamsoon Abbabaa Bulchaa aanaa saweenaa gama isaaniitiin. Uummata kana tursiisuuf gargaarsa mootummaatiin qofa uummata kana jiraachisuu hin danda'amu. Fuula duraafillee rakkoo sanyii gosa adda addaa yoo roobnu karoobu ta'e waan facaafatan waan hin qabneef qaamni qabeenyaa qabu. Qaamni konistiraakshinii garaagaraa aanaa kana keessatti hojjetu abbaan qabeenyaa aanichaa harka keessan gara aanaa kanatti akka diriirsitan. Obbo Mohaammed Ismaa'iil itti aanaa bulchaa godina baalee ba'aa kontiraaktaroota deeggarsa kennan galateeffachuun qaamni hundinuu milkaa'ina hojii isaaniitiif akka tumsuufis dhaamani. Gumaacha jaalleewwan nu gumaachan kana aanaanis bakka buutanii nurraa fuutanii jirtu. Amaanaa kontiraaktaroonni mootummaas bakka buunee isinii kennu kana fuutanii uummata rakkataa. Waan nyaatu hin qabne hadha waan dhugee bulu hin qabne biraan amaanaa akka nuugeettan dhaamsa kanama kanaan isinii dabarsaa.